Ittuma seenaan jedhan. Maal dubbiin isaa kun akkaan hawwachuu jirtu obboleessa Dubbiin dhiisaa bakka ammaan sana. Namaa walitti Laal namuu as Kan inni maatii xiyya duubaatti seene silaa biyya tana keessatti namni mana namaa maatii namaa jaartii namaatti mana duubaa seene qadiyyaa umrii akka jedhamu Qadiyyaa beektaa? umrii jedhamu. Qadiyyaa umrii jedhamu. Hayyee san hunda mootummaatti fideen. Finfinnee. Eh? Ni jaalata. Niin dhiise. Gaafatee waan nan jedhan jira. Maali jaalala isaa taniin qabu hin qabu ilma Oromooti jeetiin dhiise. Oo alaa dhiira jibiisa. Hayyee duboo. Laal. Oromummaa jechuun Ala teessee mana ala teessee ulaan adeeme. Ammaan kun gurbaa masirraa baasuu hin dhufne nuti araaraaf dhufne. Araara mee akkam mee fakkeenyaaf araara kan ta'u. Amma mucaa kana waan Maatii tiyya dhufee mana na duuba roorrisee ana akkasitti ammaa keessa qixaaxee saniin araara barbaadan eeyyee. Laal ammaa ati Araara. biyyattiin deemaa jirtaa mee? Niin deema kalaas biyya tana gadhiisee niin deema. Biyyattiin deemaa jireenyuma asii kanaan fadhu jechaa jira. Saniifuu maaliif nuti gurbaan kun akkana aaraan wal bira isin fagaachuurra araara isin jidduu buusinee nagaan jechuun Karama jaalalaan deemuu kabajaan karaa fadhu yoo deeme humaatii miti. Aanaa kana dura nyaattanii walitti aartan abbaan fedhe akkana isin dhiisnee gizee isin adda yaatan rakkoodha hedduu takka. Amma ati mana Saniifuu mana kana fattashitee argite. mana si fattashe naa si ilaalee mana Mee maal inni haasoo laala? si ilaalee mana Mee maatiin tiyya mana isaa mana isaati maal godhu? As hin jiran. manoonni takka jirtu taasaa jirtu. Ayyee. Saniifuu immoo Fayyaa barbaada. Eha. Lola dhiiseetuma. Eha. Namni biyya deemu tokko kanii fi lola hin qabne aaraan bakka itti deemu tokko laa gatee Nagaan deema. nagaan deemu. Nagaan galu barbaannaan nagumaan deemee gala. Maaliif jennaan? Awwa yaa obboleeyyan kiyya na dhaggeeffadha amma maashoon mana hin jirtu beekta. Silaa isin mana jiraatte har'a waan biraatti asi bu'aa hin beektan hin jirtu maashoon. Iftuu maashoo jokotte. Laala waan inni haasoo. Maashoon iftuu biraa dalagaa obboleessa. Hayyee ati mataa jirtu. Hayyee dawwala akkamitti? Dalagaa biraa qabdi. Maashoo iftuu maal wal bira godhame? Maal waan biraa godhan? Dhalaa wajjin akkaan sin jedhee beektaa? Dhalaa wajji deemti yoo wajji kutan jedhee deemsa. Wajjin kunne. Maashoon qofa deemte ayyaasi. Awwa maal wajjin kutanii miti obboleessa na dhaggeeffadha. Nuti araara keessa saniif dhufnee mee? Saniifuu nuti waan isin hin jenne qaalii keenya godhaadha. Ani akkana godhee akkana godhuun sun maal? Qaalii keenya godhaadha. Biroo dalagaa Laal gaafa addunyaa hin hubatee Osboo gaafa addunyaa jedhanii miti waan as keessa Karaa addunyaan baddeemu. Maal na godhu? Ammaan tana gaa tasanii as keessa Amma nagaan. tasanii haaftu. Awwa na dhaggeeffadha mee edda taatu. Akkumaan itti dalagaa galuun dhabe karaa kana jechuudha. Wommaatu huccuu gurraatti kaatee kan fiiga. Waan akkasii takka harka hin beeku. Isin galame. Waan ati irra geessillee dhageenyeetuma dumaa ishiin nutti himtee Hayyee duuba waree. akkasitti haala kanaan dhufne. Mana kiyyaa geesseetumaan ni sidheetuma fuula daawwattoota duratti mucaan kunoo dhugumee miti himuu didee qaama isaa kana cina fidee himuu didee tamam firraa akkumaan godhu laaleen firraa gadhiise. Amma ida laal jedhee firoomsaan dalagaa deemanii namaan naa hime dabalee. Hayya hayya kun laala gaa'u. Huccuu gurraacha. Laala nami waan itti Ati moo? godhe isa ta'u. Ati moo? Laala mee haa. Hayyee mee laala. Fayyaa jedhami. Fayyaa jedhami biroo. Fayyaa jedhami. Haya. Qulqullaa'uu jedhami. Fayyaa jedhami ittuma dhiise. Hayi moo haafita waan isin biraa jiru ittuma dhiise naannati. Akkana ta'e naannati. Usa kala. Ani galaa kana keessa bishaan galaan yoo guute na bishaan. Bakka Haya. haafita dura. Hayyee. Erga firoon jaatii deemuuleeti takka kara biyyaa deemanii akkana bakka halkan guyyaa hojjetanii naan jedheen namaan na hime. Eega namni dubbita naa hime boodan bakka ibidda tokko mataa kan na qabate. An takka firoon isaa jeesu takka inni ajjeesu jedhe. Eegalte eega bakka mucaan eega biyya naa himee na bira deeme booda nama kana haasoo sii geessu hin dhabdu. Hawaasii kan nun garne malee nama hawaasii nun dhabdu. Amma isinummaa nu fayyadamtu ta'e beekte beekte. Isaa dalagaa irra deemuun huccuu gurraatti haadhu akkana godhe naan jedhu baan. Beekte huccuu gurraatti haadheetiin gidaara maxxanee ta'u. Lubbuu isaa gaga'uu kaate. Maal ta'uu hojii ani allaan addaayeetiin jiraati galteeti. Haadha manaatiif nagarree bultii xiyyaa fannifame qoonqoon na jeefteetii afaan qullaa. Laala amma jirri kun bakka duwarra bakka nafsa waliin jiran Bakka duwarraa waliin jirtan. Eebdu ta'a kiyya mee laala. Du'aati. Rakkoo isaan jiru. Awwa gurbaa kana mee Qullaa'uu barbaanna ammaan tana. Edaa taa'ee Amma kunoo miidhaa jira. Haa ta'u wanti dubbadde kana. Ban namni ijoolleen xiqqoon feetee lubbuu si baafti. Si baafti. Kan dhiisi. Haraama akkanaati jira. Akka ittiin ani eedammoo wanti inni nan beekne bara. Ani eeganii fi haasonni dhiiraa tokko lama osoo hin deebine booda. Eedaa amma gaafa takka miila kan hidheetiin. Tamam. Caccee manaa ta'u kutan dhugaa himaa. Takka ilmoon gaagaa lubbuun. Laala. Lubbuu isaa hin dhabu si jedheen. Laala mee waan Laala haasa'u. dubbiin jabdu dha bakka tana wal Ayyee. geesse. Aboo. Hawaasni kun guutuun quban qabu. Takka hanumaa si dhabamsiisa. Dubbii tana hawaasni Akkasumaan na dhabamsiisa. Namni namatti nama himata, ollaan nama himata. Laala amma waan takka waan isin jiru qabu ilmaan Oromoo kan gidduu jiru kanaaf calsirraa jira. Ani amma laalli beektaa. Amma uummanni keenya dhiistaa jechuun hin beekan. Uummanni keenya kan daawwatee dhage uummanni keenya kan isin argu kunillee maal isin hin jaagisee waan akkanaa jettan. Dhiisi yoo firoo rabbii ji Namni meeqa dha? Atis bakka san Oromoo dhiisin akkami bakka tanaan geessaa atis. Atis rakkoo qabda bakka Duuba waan maal eeggattee taatee? namatti himattee namaa jiru hunda malee. Bakka tanaan eeggattee haala kana miidhaa irra geessu Lubbuu yaadu maal waan inni eegee ni dhiyaatu jireenya kam jiraattu qoy. Ajjeesu deemtu kun obboleessa keeti, dhiiga keeti. Ajjeesu deemtu kunis, dha'u deemtu kunis. Namni ati dhaqee firoo kana meetii mayyaatii naa qabdaa yoo hundi firoon miskiina firoon miskiina firoo kana baaluma gubbaa kaana. An miskiinummaa isaa hin argin. Nama sanii rakkoo hunda qaba. Namni sanii rakkoo qaba. Miskiinummaa isaatiin wal loltan miidhaan dhufte. Yaa amma jedhan tokko namni jedhan tokko namni gideen miin ganda deemee jaatii barbaadu achi gama hin dhaqaame isin barbaadu gulaame. Kaan koo dhiira kan jaatii siyaa Awoo, si jalaa jabeessaa miti. Lubbuu dhumu. Ammee jaartii isaa maaliin itti godha iyyee? An jaartii isaa eessatti hin fuudhu? Mee namni waliin nama fannisu malee Akkamiin nama godhu? namaan tana Afoo firoo ilmi namaa Nama tokko yaadu hin jiru. tola yaadu jiru nama Namni tola yaadu hin jiru. baasii Namni yoo isin bakka Garuu akkana immoo- adda isin dhoo yaaddu malee namni tola yaadu waan hin Garuu na jirre. dhageeffadhaa. Isin ammoo saniifuu eegan turre nama si yaadu nuti. Gurbaa kana jechuudha. An tola ooluu kiyyaatiitu ha? Akkana Jaalala akkanatti dhage. akkana na godhu jira. An tola ooluu kiyyaatu akkana si godhu jira. Maaliif jaa? Takkaffaa irratti mootummaa hin qabsi. Gattai. Aboo meena radiisa maaliin gattaa? Firoo hoo gattaa miina sin jee. Mana kan jiraatu kaatee nu biraan deemin maaliif? Ati biraan deemni taa'e bira. Gattaa itti firoo. Ee deemtaa miti. Hin aarin ati gattaa obsu. Karaa irraa deemtu hin qabdu mana keessa dhumne. Ilmi namaa tokko tola yaadu hin jiru namni silaa tola yaadee nama kana Eegoo, wal lole saahiba wajjin nyaachaa ture wal fayyisee Obboleessa Oromoo biyya na dhuftanii amma isin irraa galchee ganama. akkaataan isin itti wal eeggachuu Amma jirtan gurbaa kanaan rakkoodha. dhaabe, wallaahi. Saniifuu amma waan akkana dhaabamina isin jee amma nagaa Lachoo kunneen waan nagaa dhagaa keessan araara nuuf jedhaati. Dhugaa Yoo qulqulluu garaa keessan araara qulqulluu garaa keessan garaa qulqullaati. qulqullaa garaa keessa qulqullaa. An dhugaa qulqulluun karaa kiyyaa obboleessoo. Tala. Kiyya Tala. An dhimma biraa itti hin qabu. Ilma Oromooti. Ha? Dhimma biraa kan inni itti qabu hin qabu. Maalumaafii fi akka na barbaada gurbaan kun. Gizee taan Siif barra siif barra amma kiyyaan qulqullummaa hin Amma barbaadu. kiyyaan qulqullummaa barbaaddi. Jaartii isaa deemee hin barbaaddatu narra barbaadda. Garaa wal fayyaa islaam. Garaa keessa wali fayyaadha. Akka dura hojjetatan akka hojjetan. Haasinni keessan kan dura walitti isin oolu jiru hundinuu. Obboleessoon Bakka. fayyaa maaliin barbaada? Yoo inni na dhiise isanumaan dhiisan dhimmaan isarraa qabu hin Si qabu. dhiisa bakka inni sama si Amma dhugaa hime. Ani haasofni kiyya kana Kalaas lammata jechuudha. Lammaffaa gurbaan kun jaartii xiyyaa firoon na ilaa fuudhee waan akka olola akkana kana kana oofuu Isaan maal maqaa biyya na xureessu isaan moolli nu fayyise kanaa Waan irraa dhaabu. deemee na barbaada. Bakkaan dhaqee hunda firoon jaartii isaa deemaa barbaada Jaartii isaa ni barbaanna bakka jirtu ni qorannaa ni baafnaa fi Ni qorannaa. dhageeffatu sila jaartii isaa dhiisi ati jaartii isaa si bira jirtu quban qabdu mira. Jiru. Eegaa ati quban qabaanne nuutu baasa. Kalaas. Kasanii Nuutu taajir nuusi barbaada. Ani isan barbaadu nan barbaadu mana kiyyan dhufee mana isaan dhabu. Jaartii isaa nuusi barbaada. Jaartiin deemee na barbaada. An firoo takka nama. Bakka nurra guuttadhuti. Nuusi barbaada nuutu bakka waan hunda sirraa qixxeessaa ati saniifuu. Jaartii ta'e Dhiifama waliin barbaadde jaartii garuutu. Obboleessoo. Ati dhiifama keessa hin Biyyaaf ijaartee abbaa eeggatee jedhanii eebbumaa naa barbaada jechuun barbaada. Amma maashoon isin jirtu beektaa? Ha? Na caalaa isitti irra roorrise halkan leelli isaa sagaletti. Isillee nuti dulaala. Nu wal fayyisaa saniifuu isis waan Isin akkaataa inni godhe sana siimaa. Isiin haa dhuftu waan inni mana kana keessatti si godhe mee narraa illee sadda gubaatan afaan sirraa Ni gaafanna afaan sirraa saniifuu ammoo waan ta'eef ati waan akkanaati waan garaadhaan itti fayyi dhiifama waliin jaadha. Namni garaa haaraatiin adda bahuun dhorkaadha nuti waan. Inni dhufne. Araara keessa nuti nama si yaadu waan kana nagee isin gidduu buusu dhufa malee. Araara buufne inni dhufne waan inni nu godhe quban qabdani. Quba qabna moo waan Quba qabna. miidhaa jirre jirtus. Miidhaa asirra jirtus kun. Oromoo cufa na quba qabu waan inni nu Quba godhe. qabanii mi nuti akkasuma kun. Akkasuma nuti Oromoodha. Duuba waree. Namni ilaal beektaa dhiigumaattu dhiigaaf dhiigaa jira. Yoo miilli waraabame dhiiguma tokko waliin dhiiga. Sanumaaf as keessa jirra osoo as keessa jiru ijoolleen tun as keessatti waan xiqqoo jecha namni lubbuuf wal galaafataa jira as keessatti. Namni Keessaafuu biyya namaa kana keessatti lubbuun shimbirroon geessu wal Hanga wal eeggatanii wal miidhanii. Namni lubbuun shimbirroon geessu namni wal ajjeesee qilleensa kanarratti kun meeqaan meeqa waan xiqqoo jecha wal ajjeesee asii dhabamaa jira. Biyya namaa kana keessatti isin lamaan akkana wal fixu jechuun sun jirru hin ta'u akka kun nurraa barbaachisaa miti jennee dhufne. Atileen amma gad dhaabbadhu si Atileen amma gad dhaabbadhu. Gad dhaabbadhu nurraa ammaan. Inni dubbachaa jiru afaan gara kabajaa. An dhaabbadhee bara waan hin jiru hin qabu. Amma isaan akkana hin deemne. Ammaaf laal. Ullee tuffachuun Isin tuffadhu an isin tuffadhu. An ilma nama ta'ee ilma namaan tuffadhu.